Asham harka fuunee akkam jirtu daawwattoota televizyiinii Itoopiyaa. Nageenyi keenya kan kabajaa bakka jirtan hundatti isin haa ga'u. Egaa televizyiinii Itoopiyaa dhimmoota yeroo irratti mariiwwan garaagaraa isin biraan qindeessee gahuun yaadatama. Har'as gahaa dhimma haala yeroo kan ta'e waa'ee dhaabbilee iffarti irratti kan mari'annu ta'a jechuudha. As istiidiyoo keenyatti keessummoota dhimma kanarratti affeeranne qabna. Haga dhumaatti akka nu wajjin turtan kan isin jedhu an Alii Daddafuuti. Ammas turtiin keessan nu wajjin haa ta'u. Egaa mee garagaa keessummoota keenyaatti dabarra. Duraan dursuudhaan baga gara istiidiyoo dhaabbata televizyiinii Itoopiyaa baga nagaan dhuftan anaa dhufu isiniin jedha. Tole egaa mee egaa calqabatu gara gaafii keenya calqabaatu tumseen dura wal haa barannu mee daawwattoota keenyaa wal bara isinirraa ka'a. Faajjii Caalaa itti gaafatama qajeelcha yaada uummata paartii badhaadhinaa Oromiyaati. Tole egaa mee gaafii keenya isa calqabaatti seenaa jechuudha. Mee dhaabbileen iffarti dhaabbileen daldalaa kunniin kaayyoo maaliitiif dhaabbatanii haalli sochiin isaan erga dhaabbatanii booda biyya kana keessa akkamitti socho'aa turan waan jedhu irraa kaanaa isinirraa ka'ame. Galatoomaa. Dhaabbileen kun egaa kan dhaabbatan akkuma seera daldalaa biyya kanaa keessatti hordofanii kan dhaabbatanidha. Kaayyoon isaaniis jalqaba duraa kan dhaabbatan hojii daldalaa hojjetanii bu'aa argatanii dhaabbata isaanii fayyadanii bu'aa argamchuudhaan kanaafidha kan dhaabbatanii. Booddee garuu dhaabbanni kun baay'een isaanii kan dhaabbatanis dhaabbanni TPLF erga gara aangootti dhufee booddee akkasumatti callisanii seera qabeessa illee kan dhaabbanne baay'ee isaaniitu jiru. Gochaan isaan yeroo 27 waggaa 27 darbe keessatti hojjetaa turanis karuma kan mirkaneessudha. Kanaaf walumaa galatti dhaabbanni isaan dhaabbataniif hojii daldalaatiif haa ta'u garuu hojiin isaan hojjetaa turan hojii daldalaa osoo hin taane hojii saamichaa. Gocha saamichaa ruul beest yookaan immoo seera qabeessaan qajeelcha fi seera hordofanii biizinasii yookaan immoo hojii daldalaa hojjetaa turan otoo hin taane humnoonni yookaan immoo hooggansi TPLF achi keessa jiran seera adda addaa baasuudhaan akka gochaa saamichaa raawwatan mijeessanii fi kun seera tumaadha, kun seera baasadha, kun boordii dhaabbatichaa fi hundi isaanii walumaa galatti walii galatti. Hojii saamichaa seera qabeessaan hojjetanii dhama'anii bu'aadhaan hojjetaa turan otoo hin taane saamicha gocha saamichaa seera qabeessa otoo hin taane aangoo isaanii fayyadamuun hojii seera alaa hojjetaa turan jechuudha. Meegaa gara keessanitti dhufa. Dhaabbileen kunniin gaa dhaabbilee hedduu dhaabbilee guddaadha. Dinagdee biyya kanaa warreen sochoosaa turanidha. Dinagdeen biyya kanaa dhaabbilee daldalaa kan keessatti socho'aa ture. Dhaabbileen kunniin gaa kaayyoo daldalaa dhaabbataniitiif alattis gaa uummata Tigraay keessumattuu sababa waraana garaagaraatiin miidhamaniif kan dhaabbatee akka gargaarsa isaaniitti jedhama. Kaayyoo saniif oolee jiraa wanni kun? Egaa. Dhaabbileen kunniin akka waliigalaatti yoo ilaalu seera qabeessa haalli isaan ittiin hojii eegalanii bifa seera qabeessa fakkaatu illee haa ta'u malee murtee siyaasaatu duuba jira. Kanaafuu dhaabbileen kun garee tokko fayyaduudhaaf warra keessaayyuu TPLF keessa jiran aangawoota TPLF fi warreen isaanitti dhihoo ta'an fayyaduun yookiin immoo kaka'umsa isaaniitiin kan hundaa'anidha jechuudha. Kanaafuu eenyu fayyadu uummata bal'aa Tigraay illee fayyaduudhaan miti kan hundaa'anii uummata bal'aa biyya kana illee fayyaduudhaan miti daldala bilisa ta'e keessatti illee hirmaachuudhaan miti kan isaan hundaa'an jechuudha. Kan isaan sochiin isaaniis sochii gabaa bilisaa irratti hundaa'e miti. Maaliif murteen duuba jiru? Murtee siyaasaati. Olaantummaa garee TPLF kan haala calaqqisiisuun kan ijaaraman erga ijaaraman immoo humna
dinagdee ta'uudhaan, humna faayinaansii ta'uudhaan, export importiin isaanii kallattiidhaan hojii siyaasaa TPLF raawwachaa tureen kan wal qabatu ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaafuu kaayyoon isaanii adeemsa kaayyoo isaanii uummata bal'aa biyya kanaas uummata silaa qaamni TPLF jedhamu kun bakka bu'a jedhullee fayyaduudhaaf osoo hin taane ofii isaanii gareedhu humtachi keessa jiru sun keessaayyuu qabsoo keessatti akkas goonirraa qabsoo keessatti hirmaannirraa maal warra jedhaa jechaa ture sana jechuudha. Isaan fayyaduudhaaf isaanumti ittiin ijaaramuudhaaf gareen sun immoo dinagdeedhaan akka cimu garee san keessa namni jiru biyya kanas haa ta'u biyya alaas haa ta'u dinagdeedhaan akka cimu gochuudhaaf kan hundaa'e kaayyoonsaa haala silaa gabaan bilisaa karaa gabaa bilisaatiin illee waan deemamuu qabu faallaa isaa kan deemanidha. Fayyadamummaa uummata biyya kanaa giddu galeessa kan hin goonedha. Dorgomummaadhaan namni dorgomee waan qabuun dinagdee xiqqaas haa ta'u guddaas haa ta'u giddu galeessa godhatee akka socho'u kan hin eeyyamne jechuudha. Wanti achi keessa jiru seeroonni achi keessatti tumamaa turan illee seerota dinagdee kaan ni bakka hin kennine yookiin immoo dinagdee kaan quucarsan isaanumti qoodi isaan dinagdee biyya kanaa keessatti qaban gaheen isaanii olaanaa akka ta'u bakka isaaniitiif qofa kan seerri illee tumamaa ture bakka isaan qaban yookiin immoo dantaa isaan achi keessatti biyya kana keessatti dinagdee biyya kanaa keessatti qaban guddisuudhaaf kan tumamaa turanidha jechuudha. Haalli waliigalaa seera qabeessummaan gam tokko naa jiraatu seeruma sana duubayyuu immoo murtee siyaasaa jira. Imaammatuma dinagdee jiru duubayyuu immoo murtee siyaasaatu jira. Siyaasni yeroo sana immoo olaantummaa TPLF'in geggeeffamaa ture. TPLF karaa tokkoonis karaa ifa ta'eenis karaa dhoksaa ta'eenis dhaabbilee kana deeggaruudhaan even akka paawer beezitti fayyadamaa turte jechuudha. Dhaabbilee kana deeggaruudhaan isaan immoo waan silaa siyaasa TPLF galtee ta'u waan siyaasa TPLF mijaawaa ta'u karaa naannawaadhaan ni hojjatuu fi akkaataa sanaan kan adeemamaa ture jechuudha. Tole gaamee egaa dhaabbileen kunniin egaa akkuma ammaasin ibsanuuf kennitanitti egaa daldala dinagdee Itoophiyaa guddaa ta'e kan keessumattuu sochii daldala biyya keessaatiif biyya alaa kana dhaabbilee sochoosanidha. Dhaabbileen kunniin haa ta'u garuu haalli hundeeffama isaatiis rakkoo qabaatus meegaa sochiin inni hojjetaa ture kun dinagdee Itoophiyaa ni kuffise moo ni laaffise moo ni jabeesse jenneetiin dubbachuu dandeenya? Egaa hojiin daldalaa qaamni tokko qaamni hojii hojjetu tokko isa fayyadaa, lammataa biyya fayyadaa, uummata fayyadaa, akkasitti hojiin daldalaa isaanidha hojiin investimentii. Garuu kaayyoodhumtisaa akkuma isaan sila kaasan kaayyoodhumti mootiiviin yookaan immoo raashinaaliin duuba gaafa dhaabbatan ture biyya fayyadu hawaasa biyya kanaa jireenyaaf dinagdee hawaasa uummata kanaa biyya kanaaf jijjiiroo odoo hin taane jireenya hawaasa manoo dinagdee garee tokko garee TPLF garee isumaayyuu garee uummatumaa isaan keessaa ba'an illee uummata Tigraay illee fayyadu odoo hin taane gareedhuma namoota miseensa isaanii ta'anii fi garee murna muraasa akka fayyaduuf kaayyeffamee akkasitti kan hojjetamaa ture waan ta'eef biyya fayyadeeraa kan jedhu hin fayyadne. Namootuma muraasattuu dhimma sanirraa hojii sanirraa fayyadamaa turan malee gareen uummanni biyya kanaa akka waliigalaatti biyyattiinis irraa fayyadamne maaliif jalqabuma duraatiyyuu hojii dhumtinni dhaabbanni kun gara caalan isaanii hojjetaa turan hojii seera alaati hojii kontiroobaandiiti hojii daldala seera alaati hojjettoota namoota dhama'anii dafqaan bultoota dafqanii rule based yookaan immoo seera qabeessummaadhaan hojjimaa akkasii hojjechuu barbaadan illee akkan hojjanne quucarsee ofii isaatii qofa ba'ee namoota hawaasa dinagdee biyya kanaa uummattoota daldaltoota hawaasa daldalaa biyya kanaallee baay'ee kan rukute saba kaan kan keessaa baase garee kaan sochii dinagdee keessaa kan baase baay'ee TPLF aangoo siyaasaa hin qabatee aangoo humna nageenyaa hin qabatee aangoo dinagdee humna dinagdee immoo kan ittiin biyya kana keessatti to'ataa ture karaa dhaabbilee kanaan. Kanaaf biyya kana
dinagdee biyya kanaa hin quucarsee gara duubatti hambisee dorgomtummaan namni yoo dorgome wanta gaarii argatta. Namni adda addaa baay'ee Ameerikaa keessatti Ameerikaan kan guddatte dura qaama tokko dhaabbaloo muraasa ta'antiyyuu hojii daldalaa hojii investimentii hojjetu turan. Booddee maal godhanii hundi namaa abbaan dandeettii qabu fedha qabu gara daldalaa fi hojii keessatti akka galu gaafa godhamu dorgomtummaan gaafa baay'atu tokko uummanni hin fayyadamne hawaasni hin fayyadamne maaliif filannoo baay'ee argate wanti namoonni daldala hojii gosa fakkeenyaaf meeshaa komoditii tokko amma bishaan kana yoo oomishuu barbaadame bishaan namni tokko qofa yoo oomishu immoo namni gara adda addaa yoo oomishan kwaalitiin isaa gatiin isaa hirrisee hawaasni akka fayyadamu godhama. Garuu dhaabbileen kun monopooliidhaan dinagdee biyya kanaa qabatanii dorgomtoonni akkan uumamne namoonni dandeettii qaban dandeettii isaanii baasanii biyya kana akka fayyan kan godhe. Kana malees immoo seeratu bu'aa baay'ee biyya kanaaf dhaabbilee kanaaf hooggantoonni TPLF gariin isaanii seera baastudha. Gariin isaanii hojii gaggeessitoota mootummaati. Gariin isaanii boordii fi hooggantoota dhaabbilee kanaati. Achi keessa ta'aniitu seera dhaabbilee kana fayyadu seera tumtuu keessa ta'aniitu seeratu qajeelfama adda addaa baasu dambii adda addaa baasu boordii keessa ta'aniitu asii saniif odeeffannoo kennu sanarratti hundaa'anii dhimma xiqqoo irratti biyya kana keessatti paarlaama walitti qabamee seera dhaabbata tokko fayyaduuf yookaan immoo hojimaata dhaabbata tokko fayyaduuf seerri ba'amaa ture. Labsiin labsamaa ture dinagdee naannoo labsi qajeelfamni adda addaa akkasitti ba'aa ture. Kanaaf karaa kanaan badii guddaatu uumame. Isa biraa gibira hin kaffalan biyya kana keessatti hojii amma abbaatu hundi alangaa qabeenya jara kanaa gaafa ugguru gaafa dhorguu ka'umsi isaa gibira hin gabbaranii gibira hin kaffalanii hojii kontiroobaandii hojii seera alaa irratti hojjetu bobba'u miliitariin mooyyaal irraa jalqabee Jibuutii irraa jalqabee haga Finfinneetitti waa hunda wanta galu galii bayii wanta godhamu isaantu to'ata kontiroobaandii waan meeshaa barbaadan galchu. Kanaaf feebariin jara kana haala addaatiin godhamaa ture. Hawaasa biyya kanaa hin miidhe. Hawaasa koominitii warra daldalaa hin miidhe. Uummata biyya kanaa hin miidhe. Mootummaa hin miidhe. Kutaan hawaasatii fi kutaan dinagdee biyya kanaa gochaan jara kanaa fi hin miidhe tokko illee hin jiru. Kanaaf galii dhabsiisuudhaan mootummaa galii dhabsiisuudhaan kara saniinis miidhaa guddaa qaqqabsiisaa waan tureef gumaachi isaan dinagdee biyya kanaatiif gumaachan xiqqoodha jedhamuu danda'a. Meegaa dhaabbileen kunniin gaa olaallee maqaan isaaniitis dhaabbilee gurguddaadha. Suur konistiraakshin, masin injiinariing fi kanneen biroo keessatti argamu dhaabbilee kanneen keessatti. Dhaabbileen kunniin gaa diinagdee akkuma jenne diinagdee biyya kanaa diinagdee Itoophiyaa guutumaan guututti warreen sochoosaa turaniidha. Kunimmoo daldala daldaltoota seera qabeeyyii biyya keessaa irratti dhiibbaa akka uume tureedha wanti ka'e. Dhaabbilee kanneen irratti gaa mootummaan dhiyeenya kana haala herreega isaanii ni to'adha jedheetiin abbaan alangaan waliigalaa federaalaa dhaabbilee kanneen irratti to'achuudhaa fi ajaja baasee jira. Ajajni kun akkamitti ilaalama bifa siyaasaati? Egaa qabeenya dhaabbilee kanneen qabeenya uummata biyya kanaati. Qabeenya uummata Oromooti. Qabsoon TPLF ofirraa buqqisuudhaaf godhamaa fidallee saamichi TPLF irraan gahaa ture. Sila akkaataa akeekii qabsoo sun saamichi sanallee hambisuudhaaf qabsoon manni keenya gochaa turellee saamichi sun akka dhaabatu. Saamichi sun TPLF yookiin immoo aangawaan mootummaa tokko kallattiidhaan kan saamu osoo hin taane karaa naannawaadhaan karaa dhaabbilee kanneeniitiin saamaa akka ture
wantoon dagarsiisan baay'ee jechuudha. Abu politikaalii Oromoon kan falmachaa ture, sabni biyya kanaa falmachaa kan ture, saamichi jarreen kanniin akka irraa dhaabatuuf jechuudha. Egaa saamichi yeroo jedhamu akkuma reefu kaafne seera faayidaa uummattoota biyya kanaa giddugaleessa hin godhanne, seera faayidaa isaanii qofa giddugaleessa godhatu, faayidaa garee TPLF wajjin wal qabatu irratti rarra'ee qofa baasuudhaan uummanni biyya kanaa haqa dhabee saamamaa ture jechuudha. Kanaafuu qabeenyi isaan qaban kaapitaalli horatan amma yoonaa kan isaan sochoosaa turan eessumaayyuu kan dhufe miti. Kan isaan kalaqa addaatiin fidanis miti. Kan isaan halkanii guyyaa hojjetanii hojiidhaan aadaa hojiitiin saba kaan caalanii yookiin immoo daldaltoota isa Oromiyaa keessa socho'u, Amaaraa keessa socho'u caalanii horatan miti jechuudha. Kanaafuu maddumti isaayyuu politikaan ilaalamuu qabaa jechuudha. Maddi qabeenya dhaabbilee kanneenii saamicha hanna karaas bifa seera qabeessa fakkaatunis bifa seera maleessa ta'eenis geggeeffamaa tureen kan isaan horatan waan ta'eef inumaayyuu dhaabbilleen kunneen silaa jijjiirama waggoottan lamaan darbaniif biyyi keenya keessa jirtu bu'uura godhachuudhaan jijjiirami kun immoo araaraaf dhiifama akka qajeeltotti araaraaf dhiifamaan waan hoogganamuuf dhaabbilleen kunniin illee waan kana dura balleessan sanarra dhaabatanii waan horatan kanaaf immoo hojii gaarii yoo hojjetan ilaalcha jedhuun tarkaanfiin irratti fudhatamu dhiise malee silaa kallattiidhaan durumaanuu kan irratti fudhatamu irra ture jechuudha. Garuu maali jijjiirama kana keessatti araarri illee murteessadha, dhiifamni illee murteessadha. Waan kaleessa balleessan irratti yeroo fixuu osoo hin taane kana booda waan sirreessanii hojjechuu danda'an irratti yoo xiyyeeffatan tarii qabeenyi kuufame kuni biyya kanaaf illee ta'uu ni mala jedhamuudhaan waan dhiifame malee politikaalii qabsoon hundi uummata keenyaa, qabsoon hundi uummattoota biyya kanaa kan irratti hundaa'e saamicha TPLF fi dhaabbilee TPLF itti maxxananii hojjetan kana ofirraa maqsuuf, ofirraa buqqisuuf ture jechuudha. Kanaafuu politikaalii yoo laallee waan kana biyya siyaasatiin yoo laallee haqa silaa nuti dhabne sana haqa nuti kana dura Oromoon lafa isaa qabeenya isaa irratti dhabe sababa sallammoonni biyya kana qe'ee isaaniitti lafa isaa irratti qabeenya isaa irratti dhaban sana isallee kan tarii deebisu ta'uu danda'a jechuudha. Murtee nama murteeffame kun dhimma dhiheenya kana TPLF wajjin jiru qofa giddugaleessa kan godhate ta'uu hin qabu jechuudha. Garuu obsa TPLF irratti tarkaanfii mootummaan fudhate hin jiru isaanumatu lola bane lola kana banuudhaan wal qabate immoo oolreedii qophii isaan godhan jechuudha. Qophii isaan godhan kan haala mijeessuuf faayinaansiidhaan. Madda faayinaansii. Faayinaansiidhaan madda faayinaansii ta'anii deeggarsa maallaqaa to'atamuu hin dandeenye. Kan alatti bahu. Kanaafuu jeequmsa biyya kana keessatti iddoo garaagaraa gahee guddaa qabu. Kanaaf obsi suni amma daangaa qabaachuu qabaa jechuudha. Akkuma siin jedhee dhaabbileen kunniin yoo waan kana dura balleessanirra dhaabatanii horata amma yoonaa qaban, kaapitaala amma yoonaa kana qaban kana bifa qajeelaa ta'e misooma biyya kanaatiif oolchan, misooma uummata hundaatiif akka ta'utti yoo caaseessan wanuma isaanii dhaabbileedhuma isaanii illee bira darbamuu ni malaa jechuudha. Garuu isaan sanirra cehanii maal godhanii TPLF gaafuma jalqabaarraayyuu gaafa mootummaa federaalaa faallessu, mootummaa Dr. Abiy faallessu abdiin duuba jiru isaanii jechuudha. Kan haala mijeessuuf faayinaanshaalii kan waa hunda meeshaan adda addaa kan akka bitamuuf haala mijeessuuf isaan waan turaniif murteen kun murteedhuma sirriidha jechuudha bifa siyaasaatiin. Tole gaamee gama seeraatiin hoo murteen kun akkamitti ilaalama, akkamitti ibsa? Gama seeraatiin namni tokko biyya kana keessatti qabeenya gaafa horatu seeraa fi seeraan qofa horachuu akka qabu seera biyya kanaa tumee jira. Seeraan dura jechuun maal jechuudha? Hojjetanii dafqa ofiitiin hojjetanii heera mootummaa biyya keenyaas akkasidha baay'isee. Heerumti maddi bu'uura seera biyya kanaa hunda seerota biyya kanaa kan ta'e namni tokko qabeenya horachuu kan danda'u hojjechuu fi dafqa isaatiin qofa. Dafqa isaatiin ala kan ta'e kan isaa miti. Kanaaf
jarri kun qabeenya kana akkamitti horatanii zamins akkaataan isaan ittiin qabeenya kana itti horataniif argatan dhaabbileen kun. Dhaabbileen kun yoo ilaalame seeraan ala. Seeraan ala. Maaliif dorgommii malee akkuma sila jenne caalbaasii adda addaa keessatti hirmaatu qabeenya seera malee dikilaaraasiyoonni yoodoon hordofin, dikilaaraasiyoonni gumurukii yoodoon hordofin impoortu godhuu hin galchuu. Kanas immoo ba'an kan akka bunaa kan akka albuudaa karaa seera alaatiin wanta qabeenya biyya kanaa qabdu gara biyya alaatiitti ba'ee gurguramuu qabu. Mara gurguraa turanii kan galus immoo akkasumatti galchanii daldala biyya kanaa keessatti galchanii unfair competition yookaan immoo dorgommii seera alaa gochuudhaan qabeenya kan argatan jechuudha. Horatanii dhaabbileen kun gara caalan isaanii. Kunniin immoo yakkaanis kan argaman jiru. Yakkaan saamichaan saamamanii. Daldala meeshaa seera alaa daldaluudha. Fakkeenyaaf kan beekamu miidiyaa irrattis kan dubbatamaa ture wayii warra meeteek olaalame meeshaas waraanaafaa karaa bidmaan markaba biyya akka Iraaqitti keessanii daldala akkasiitiin dhaabbilee kana baayyee kabariin isaan ittiin daldala san yeroo san waliigaltee adda addaa ulaagaa seerri barbaadu ittiin hojjeta jedhanii deemaa turan karaa dhaabbilee kanaatiin. Kanaaf daldalli isaan qabeenya isaan horate sun seera alaati waan tureef qabeenya seeraan alaa argame immoo maalta seerri maal jedhaa? Seera biyya keenyaa qofa otoo hin taane seerri idil addunyaa. Biyyoonni caalan isaanii biyyoonni addunyaa matti isaanii namni tokko seera alaan hojii seera alaatiin gochaa yakkaatiin yoo inni qabeenya horate qabeenyi isaa sun yoo qulqullaa'ee mirkanaa'e hin aalama irraa fudhatama. Maalifi namni hundumtuyyuu wal qixaa waan ta'eef qabeenyi biyya kana qabdu qabeenyi uumamaa qabee carraanni dinagdee biyyi kun caasaa biyya kanaa sirni biyya kanaa uumame hunduyyuu wal qixa ta'ee itti hirmaatee irraa fayyadamaa ta'uu qaba malee qaamni tokko kun gartuun tokko haala adda ta'een sirna sanirraa fayyadamuudhaan qabeenya uumamaa biyya sanitti irraa fayyadamuudhaan qabeenya inni argatuuf horatu booddee maal fidaa sabni kun hawaasni kun tootaalii akka badu hayyeessa akka ta'u akka homaa gochuu hin dandeenye humna akka dhabu ta'a. Jeequmsimti yookaan immoo mormii dhumti Oromiyaa keessatti dhufee dhalatee jijjiirama amma kana fidellee ka'umsiisaa kanadha. Namoonni waan nyaatan gaafa dhaban, aksesii hojii gaafa dhaban, daldalaa gaafa dhaban, baratee barataan gaafa carraa hojjechuu dhabu, daldaluu gaafa dhaban booddee mormii sana uumee dhalatee mormii sun sirnumti kan iyyuu baay'ee sirnumti TPLF kan kufe guddaan isaa faaktariin baay'ee kan jiran ta'ullee rakkoo dinagdee hawaasni biyya kanaa qunnamirraan kan ka'edha. Abummaan isaan kan to'atan jechuudha karaa dhaabbilee kanneeniiti. Dhaabbilee baay'ee daldala biyya kana keessatti hojjetamu gari caalan isaan hojii daldalaa dhaabbilee kanatu yookaan kan affileetid an isaan jala jiran yookaan kallattiidhaan isaan meeshaa baay'ee meeshaa tokko koo isaan irraa yoo hin binne dhaabbata kanarraa yoo hin binne inni baradii simintoo wantoota akka sibiila jara irraa waan binne biyya kana keessatti daldaluu hin dandeessu jedhamtu. Isaan dirqamtee biyyi gurmooftee isaan jalatti gurmooftee akkasaniin bitamee akkasitti daldalli gaggeeffamaa ture. Ofii isaanii gubbaa jiru hawaasni biyya kanaa naannoo mara keessatti gadi bu'amee magaalaa xixiqqoollee amma aanatitti amma mandara keessatti gadi bu'anii namoota isaan gurmeessantiyyi qabeenya isaan irraa fidanii isaan boortu godhu isaan irraa dhaqanii yoo fidanii gabaa keessa hin galchine gurguruu hin dandeessu. Karaa adda addaa sababni adda addaa hiika adda addaa sitti uumameetti hidhamta. Kanaaf qabeenya kana akka kanaan kan horata waan ta'eef ulaagaan seeraa dur guute baay'ee jara kun qabeenyi isaanii akka dhorgamu akka dhaalamu ulaaga seeraa guutuu ture dur. Egaa akkuma obboleessi koo sila jedhe mootummaan gara bal'inaan isuma saaman kanaayyuu yaa ta'u isuma fuulduraa isuma booddee dhaabnaa isa kana jedhanii gaafa dhiisan egaa ammammoo dhaabbileen kun kallattiidhaan nageenya biyya kanaa birmadummaa biyya kanaa gaaga'ama keessa wanta galchu gochaa yakkaa gurguddaa raawwataa jiru amma. Olmoos biyya kana
akka gocha jiraatin uman biye kana nagenye biye kana bilma duman biye kana badeja kana biyero kana qabeenya kana hin orgame kan orgamo eenyu abbalangaati abbanalanga kan orge abbanalangaati dalala labsi siraratun dayt labsi ibbasadde shaddet tamilama muraku malama turb kewat shaddet tuka afur jalat ifat tagasame jira abbanalanga qabeenya si gocha sira yakkati rawat argaman yo shak dimasan mana murtitinge yo mana murtitin karamana murtitin akkar orgamo yo god ikiti sun kan baw tawusa yobbat yerodaf orgu dandaa buruma sanin organi jiru kanafin ture male sila inbarfate duruma orgamu kaban turani tuleme kan marattiga isilachu rabarbada dabile kan ira tarkanti fudachun ga dinagden etiopia midamira jenira daqiqan kenas murasa wanta efi gabastani kana kaftan barbada dinagde gara fula dro etiopia imsu ke satiga murten kun gahya kamita batetanne dinagde biye kana gara fulrat imsu ke sat gocha namara utame kun gahe gudata batamalfi qabeñ seran ala argami kun gara motumati tigela motuman yo qabeñ kana e gocha njara kana yakata emir kana e karamana murtitin ballesuman san yo mur kana qabeñ kun alamachu qabeñ kun gafa dalam tablen kun wandi shanu rata ndi shanu gafa dalam gara kazna motumati gela motuman mo qabeñ kana qabeñ mo matati silayu fide gara umatati debise umana kafayedam gochu keset charra gunda gaba gara beratin dogonton bilisha fi wala batawulan umanna biye kana dalalton jetton uji investment fi dalala keset hojetan bilisha tani akadorgoman qarrauma kunmo malgoda biye kun umanni hawasni biye kana community barbadu meesha bu'uraa barbadu adda adda haala gatiin isaa feer ta'een bitachuu danda'u maalifii monopolii hin jiru namni abbaan barbaade hin galcha sirna gabaa bilisaa san dhugoomsaa jechuudha dhugoomsaa tole san keessatti isinitti deebi'aas isaanis qabxii kaasaniiru qabxii babbareedaa tokkoffaa siyaasa maafiyaa balleessa siyaasa maafiyaa balleessu irratti qooda guddaa qaba jechuudha gareen maafiyaa paartii siyaasaa tokkotti maxxanee of course TPLF garee siyaasaa qofa miti garee siyaasaa qofa jechuu hin dandeenye kanaafuu garee siyaasaa fi dinagdee maafiyummaan TPLF dinagdee irrattis kan xiyyeeffatu waan ta'eef tokkoffaa gareen siyaasaa ilaalcha maafiyaa qaba seeran bitamuu dhiisee yookiin immoo heeran buluu dhiisee akka barbaadetti murtee siyaasaati dinagdeen akkatti saamuu biyya kana keessatti qabeenya daldalaa saamamee garee tokko qofa akkatti kana dura hojjetaa turan sun hambisuudhaan siyaasni murtee dhumti maammata dinagdee illee ilaallatu giddugaleessummaansa haqa qabeessummaa akka ta'u dimokiraatawaa akka ta'u akkasumas immoo gabaa bilisaa irratti kan hundaa'e akka ta'u gareedhumti siyaasaa kun dadhabsiifamuu yookiin baduun implikeeshin inni gara imaammata dinagdeetiin qabullee baay'ee pozitiifidha jechuudha kanaafuu waan sana hambisuu danda'a dinagdeen hannaa akka ba'uufi gabaa bilisaa keessatti namni martuu waan qabuun walqixa haqa qabeessummaadhaan dorgomee waan dorgomee dandeenye sanammoo akka hojjetuuf haalli akka isaa mijaa'u walumaa galatti hanni biyya kana keessaa dhabamuu irratti ejjennoon mootummaas jabaa ta'uu kan agarsiise gara fuulduraatti akkaataa kanaan haala naamusaa qabuu fi walqixxummaadhaan bilisummaa gabaa bilisaa giddugaleessa godhatuun dinagdee illee akka socho'u dhaabbileen dinagdee yookiin biizinesii illee akka socho'an kan akeekudha jechuudha. Asumaan walqabsiisaati mee dhaamsa gabaabduu nu dabarsaa ta'eedha muraasadha. Keessumattuu wanti kun gaa TPLF sababa dhaabbilee kanneen mitiin dinagdee Itoophiyaa miidhaa ture jenneerra gara fuula duraa paartiileen siyaasaa kan gara dhufanii Itoophiyaa bulchan kanarraa maal barachuu qabaatu waan gabaabduu yeroo qabnu wajjin deemu barbaade malee tokko garaagarummaan dhaabbilee siyaasaa fi dhaabbilee biizinesii
ifatta dadda kabahu qabu akeka je chura murte nam murte be kun tarka be kudata kun dabilen daldala fi dabilen siyasa walitta kaini damdille alif dabilen siyasa siyasa biye kana irratti male murte san kenu daddan dabile in danta dabile business yokin mod dabile dinegde kesa jiru darka siyasatti alaqishizun akam armandro tipele be gocha ture sana chura suna kafu waan guddaa fi gaagara fulduratille kunaf afu qabaajechu anafu doogana nando kana garaagarummaan dhaabbile business yookiin modinagdee fi dhaabbile siyaasaa gidduu jiru ifatta kaadde bahu kan agarsiisu jechu neegama seeraatiin ho erga sin gabaabsaatiin nu dabarsaa gara fulduratti dhaabbile kaninirra ummanni Itoophiyaa qaamni biyya bulchus maal barachuu qabaata yettani erga gabaabduu ishi duraan dursa qaamoliin haqaa keessatti hojjetan poolisiin abbaan alangaa manneen murtii biyya kana keessa jiran hawaasni Itoophiyaa martii fi mootummaan kutannoo guutuutiin wanta jalqabame kan akka fiixan bahuuf qabeenyi jara kanaa kun amma dhorgamee jira. Booddeetti immoo murtoon haqa qabeessa kenname qabeenyi kun jara kanaa kun uummata irraa saamame kun gara uummataatti deebi'ee uummanni fayyadamummaan isaa akka mirkanaa'u akkasumas immoo umarra wantin dabarsu barbaadu qabeenyi namni kamiyyuu rule based business yookaan immoo hojii daldalaa seera qabeessa fi seera qabeessa qofa hojjechuudhaan qofa badhaadhu akka danda'u sanii alatti badhaadhina seera alaa seeraan ala badhaadhuuf yaaliin godhamu eessan akka nama hin geenyetti dhumni isaa badii akka ga'e uummanni hubatee karaa mootummaatii fi goree akka kanaan akka hojii daldalaa keessa tirmaatan kan yaadako dabarsa. Tolega keessummoota keenya egaa as istiidiyoo televizyiinii Itoophiyaa dhuftaniitiin ergaa bal'aa haala yeroo irratti gama ogummaa siyaasaatiin gama ogummaa seeraatiin yaada bal'aa uummata keenyaaf waan kennitaniif maqaa dhaabbata televizyiinii Itoophiyaatiin galatoomaasin jechuu barbaada. Egaa daawwattoota keenya sagantaan keenya guyyaa har'aa kan waa'ee dhaabbata effarta irratti mariisaa turre kan hanga ammaa ture gama sagantaa kana mariisisuutiin an alii daddafuu ture yeroo biroo sagantaa birootiin walitti deebina nagarra nuuf tura.